Waan jaalatan Rabbi haa kennuuf. Nullee duuba gaayaa obboleeyyan Islaamaa, isin ulamaan teenya, wanni tahuu qabnu, oggu isaan waan dande'an if qabatan, nutis du'aa'ii isaanii halkanii guyyaa if qabachuudha qabna. Amma Abu Sabraddiiniin kun du'aa'iidha nutti dhaammate. Rabbi haa gammachiisu. Gammachuu ganaallee Rabbi haa gammachiisu. Hamma jannata seennutti Rabbi haa gammachiisu. Gammachuun guddoon gana haftee jirti. Rakkoo xiqqoo tanaami. Waan nama rifachiisu Rabbi irraa haa qabu. Guutumattuu ijoollee teenya takkaa obboleeyyan keenya ka biyya alaa jiru ifi ka biyya keessa jiruuhu, kan barmoota keenya kana gammadeehu, kan ammaas yaada biraa yaadaa jiru kana Rabbi haa yaaduuf. Rabbi yaada haa baasu. Rakkoo hunda Rabbi haa furu. Yaada isaanii bakkaan haa gayu. Warri ejjennoon isaanii bakka geessu Rabbi nuu haa godhu. Rabbi haa toluufi. Aamiina, aamiin. Aamiina, aamiin. Alhamdulillaahi Rabbil aalamiin. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Kannaa eegaluu keenya gaayii sheekkan yaamamnee, namu warri yaamame qofti dhufee fudhata. Warri yaamame Sheekh Muhammad Usmaan Maralee. Akbar. Allahu akbar. Allahu Akbar. Aya. Allahu Akbar. Sheekh Yahyaa Bushraa. Hayyee, hayyee. Sheekh Hamza Aliyyi. Hayyee, hayyee, hayyee. Sheekh Hamza Aliyyi. Woo, gosa gosa. Tokkuma Sheekh Yahyaa, Sheekh Hamza Aliyyi Usmaan. Hayyee. Sheekh Rishaad Sheekh Badri. Marhaban. Sheekh Jamaal Awdigdig. Nama jechisaa bareedaa garri ulamaa toohidaa. Nama jechisaa bareedaa garri ulamaa toohidaa. Dhaloota obsaan barsiisan nuuf bareechanii aqiidaa. Umrii isaanii nuuf dheeressi siin gahanne Rabbi guddaa. Umrii isaanii nuuf dheeressi siin gahanne Rabbi guddaa. Waynuma bareeddan wallaahi hoggaa wajjin nuuf yaatanii. Waynuma bareeddan wallaahi hoggaa wajjin nuuf yaatanii. Ajaja walii fudhachaa kan wajjin tokko taatanii. Tokkummaan keessan haa cimu, siin diigin nafseef sheexaanni. Tokkummaan keessan haa cimu, siin diigin nafseef sheexaanni. Ulamaan nuuf gaaddisaa, mee Rabbi nurraan kaasinii. Ulamaan nuuf gaaddisaa, mee Rabbi nurraan kaasinii. Caayaa isaanii goysinii, hawaasaan addan baasinii. Caayaa isaanii goysinii, hawaasaan addan baasinii. Ulamaa teenya simattan maqaa itti nuu gootanii. Akkuma sheekni keenya umrii Rabbi haa dheereessuu reefu kaasanitti, Sheekh Jamaal Haajii nurraa bakka bu'ee nu yaaduudhaan garee jaaranii obboleessa keenya Abuu Sabraddiin jedhanii TikToka isaa yoonii fi Abuu Sabraddiin jettan ni seentan, isin hundinuu miseensa isaa asumaan tahaa. Sheekh Jamaal Haajii hedduu laffa'ee, isaa fi Abuu Sabraddiin hedduu laffa'an kitaaba kana bituu irratti. Akkasuma fuulduraafis hawwiin teeysan, abdiin teeysan gaarii taatee du'aa'iin teeysan taanaan kitaaba kanaa mee ka fuula duraatiis ni binnaa jedhanii. Ummata sun maal jettaniin? Akkasuma obboleeyyan keenya, eenyu, Jamaal Haajiiti saboo intalti ta'e takka. Leeylaa Jamaal Haajii ganda sheeka keenyaa Sheekh Muusaa Gursumi hedduu kitaaba beheeqii tokkoo fi akkasuma makarafoon halkan itti qaraanu kana bituun warra fakkii ta'an, akkasuma obboleessa keenya Sheekh Abduzabuur Abdullee guyyaa tokko dhufee halkan ifaa dhaamu garraan soolaara guutuu manatti nuu bituun isaa fi saahiba isaa Yaasiin. Gareen keyriidhaa gaa alhamdulillah sababa sheekni keenya asitti magaalaa Baabbileetti walin nu qabee ama 3 asin nu barsiisuutiin keyriin hedduu as deemu jira. Lama ammaas ka bitan beeqii. Maashaa Allah. Beeqiin sadiis bitamee jira. Hiramee jira. Isin kaaniis wal faana isinii dhufa. Warri har'a Daaraqutniin, sunanni Daaraqutnii isin harka hin gahin, marsaa lammaffaa obboleeyyan keenyaanis asumaan haa dhagayanii marsaa lammaffaa isinii. Akkasuma silaa bakka takkattuu ni guutan. Tan sheekni keenya Sheekh Jamaal reefu kaasee makiinaa sheeka keenyaaf. Sheekhni kophee ilaa amma akkamitti hin qabne jedhaniitu nuunuu lolani. Makiina sheekhaa binna jedhanii tattaaffii guddotti jiran. Sheekha keenya Sheekh Muusaa Su'aalaatiif makiinaa bituurra jiran. Silaa kitaaba fagoo ol faana fixanii tanaas sochii gaariirra jiranii ammallee haa sosso'anii. Kanumaan gaa obboleeyyan keenya kana Rabbi bismillaahi jazaa gurguddoo Rabbi haa galchuuf. Sunana ulamaa bitanii ilmaan isaanii ulamaa Rabbi haa godhu. Ilmiin itti haa taatu. Diin itti haa ta'u. Duniyaan itti haa taatu. Bakka dhaqaniin nama gubbaa Rabbi haa godhu. Nuti kunaalii waliitii waan qabnu tuqaa waliitii isin harkaa kaayu Rabbiin. Rizqii ta biyyaa oliiti. Obboleeyyan Islaamaa warri biyya keessaa fi ka alaa jirtaniis daawwattoonni martinuu Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Baga Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa gaarii, guyyaa gammachuu, guyyaa hirmaata kitaabaa, guyya kitaaba sheekni keenya guddaan sheekha umrii nu haa dheeressu Sheekh Muusaa Su'aalaa majliisa isaanii ka torbee leenjii ulamaa'ootaatiif ka kannu Magaalaa Baabbilee keessatti Masjida Sheekh Abdulghanii ka ja'amu keessatti baga Rabbiin walin nu qabee nu gammachiise Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin ja'a. Kitaaba arra harka mirgaatiin sheekni mirgaan fudhu nuun jechaa nuu kanne kana ka obboleeyyan keenya ka biyya alaa jiran ka hangafni isaanii Abuu Sabraddiin tahe kan immoo nuu fi Abuu Sabraddiinii fi garee isaanii idduu jiraatee walin nu hidhe Sheikh Jamaal Haji tahuudhaan asitti ka walin nu qaban dirree guyyaa qiyaamaa keeysatti warra caayaa gaaddisa taa'u Rabbi isaan haa godhuun ja'a. Warra caayaa gaaddisa taa'u Rabbi isaan haa godhu. Warreen kitaaba kana kanne Abuu Sabraddiiniin hangafee garee isaa, hordoftoota isaa, warra isa faana jiran, warra isa duuba jiran, ka kitaaba kana yaadee kanne, kitaaba keessan ka guyyaa qiyaamaa harka mirgaatiin Rabbi isinii haa kannu. Warreen kitaaba nuu bitan oluma ennuu mee? Oluma ja'a mee? Oluma. Umriinoo? Diiniinis? Duniyaaniis? Haasinni isaanii immoo? Allahumma aamiin. Eessuma harkattee jaanii wal si haa gaggaafachiisu. Eessuma harkattee jaanii wal si haa gaggaafachiisu. Rizqii baballoo si kannee fooqii si haa jaarrachiisu. Rizqii gurguddoo si kannee fooqii si haa jaarrachiisu. Ummata kana warra nuu kanne kan eessumaa ijoolleen tun akkan harkatte jaanii wal isin haa gaggaafatan boo. Hordoftoota warra garee keessa jiru mara keessan hunda keessan eessuma abolu kan harkate jaanii isin wal haa gaggaafatan. Rasuulullah qudwatuna wa da'watuhu risaalatuna bihi kaanat sa'aadatuna lahu wajabat mahabbatuna Rasuulullah qudwatuna Rasuulullah qudwatuna yaa ustaazan ollaa'ina mahandistoota jabana yaa ustaazan ollaa'ina mahandistoota jabana abdii boruu ahla sunna eega Rabbii sin abdanna qacalee diin sin jaalanna arra boodar rakkatina qacalee diin sin jaalanna arra boodar rakkatina. Allahu akbar. Baran akkaan qabsooytanii daarul quxnii nu bittanii ba dhugaa diiniif qabsooytanii baran akkaan qabsooytanii daarul quxnii nu bittanii makiinaa sheekha kaatanii seenaantu waa lafan baddu borunumaa dubbatamti seenaantu waa kanan naftu borunumaa dubbatamti. Allahu akbar. Rasuulullah qudwatuna wa da'watuhu risalatuna bihi kaanat sa'aadatuna lahu wajabat mahabbatuna Rasuulullah qudwatuna Rasuulullah qudwatuna. Dhugaa diiniif qabsooytanii baran akkaan qabsooytanii daarul quxnii nu bittanii daarul quxnii nu bittanii makiinaa sheekha kaasanii seenaantu waa kanan naftu borunuma dubbatamti. Allahu akbar. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.